الحمد لله المطلع على خفايا الأمور وأسرار العبيد، وهو بكل مكان وزمان حميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الحميد المجيد الفعال لما يريد. واشهد ان سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، افضل العبيد، المؤيد بالنصر والتسديد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واعلموا ان اجسادكم على النار لا تقوى. عباد الله، ان الدين الاسلامي دين عظيم، وكيف لا يكون عظيما وهو من لدن حكيم عليم؟ لقد عجزت الملل والنحل والاديان المخالفه للاسلام ان تاتي بما فيه قوام المجتمع وصلاحه، فجاء بالاخلاق العظيمه والقيم الساميه والمبادئ النبيله، ومن ذلك التحذير من الشائعات وبثها في المجتمعات. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbii keessan sodaadhaa. Dhugaa Rabbi sodaatamuu qabu. Waajiba inni isinirra kaa'etti hojjadhaa. Waan Rabbi irraa isin seere, ka inni irraa goraa jedherraa jabaadhaa, irraa goraa. Ar'i duniyaa, bor aakhiraa. واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى. Beekaa, hubadhaa, qaamni keessan lafee foonii morga irraa ijaarame kuni ibidda qabsiifamni isii dhakarraa ta'e ba'aan dandahu, ani ibiddan dandahu jechuu beekaa. Arri guyyaan guyyaa dalagaatii, dalagaa ibidda san jalaa isin baasutti jabaadha. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, amantiin nu irra jiraanne, ka irratti dhalanne, ka irratti har'a geenne kuni amantii guddaa, amantii bareeda, amantii jabaa. Warqii gatii inni silaa gurguramuu hin qabneen nu gurgurre tahe malee, akkamitti amantii jabaa, amantii bareeda tahuu dhabe? Rabbii jabaa, beekaa, ogeessa biraa dhufe. In dadhaban warri millaa gara garaa, amantii gara garaa, warri ilaalcha gara garaa qabu, warri diinaa islaamaatiin faallessu kulliinuyyuu hin dadhaban. Akkaataa ilmi aadamitti jiraatu, amala bareeda, amala gaarii, waan har'allee isa tolchu, waan borullee isa tolchu, ka isaa fi warra isaa, isaa fi ollaa fi Rabbii fi ilma aadam waliin jiraachuun akkaataan ittiin jiraatamu in ijaarra jedhanii dadhaban. Diinan islaamaa, diinan guddaan, akkaataa jireenya ilmaan aadam, amala bareeda, amala guddaa, bu'uura gaggaarii isan lafa kaaye, bu'uura gaggaarii waan babbadduu shari'aan islaamaa irraa dhoggite ta'arra irraa haasa'uu deemurraa, ashaa'icaat jette dubbii hundeen qabne, waan bakka itti dhaabattu osoo qoratanii irra ga'uun hin dandahamne biyya keessa facaasanii ummata jarjarsurraa dhoggite. وبثها في المجتمعات. فالشائعات منذ القدم، dubbiin jette jetteen gaafa jalqaba addunyaan tuni uumamte irraa jalqabee، منهج لا يتلبس به إلا أهل النفاق، karaa warri badaan, warri fuula lamaa, ummanni dachii keessatti badii dalaguu barbaadan, badii jaalatan, ummata jarjarsuu, ummanni akka nagaan hin jiraanne, ummata dhaabii isaan dalagaan isaanii kana tahetu hujii godhatee dalagaa. فالعاقل هو الذي يتثبت في أموره. Namni waa beeku, caaqilli, hayyoon namaa, nama waan dubbatu, waan dhagahillee hundee qabdi moo hundeen qabdu jechuun nama hubatu. وفيما ينقله للناس، akkasuma wayta baratullee, wayta dhaga'ullee, taatiiree, jirtiiree, argamteeree jedhe qorata. Wayta namaan ga'ullee, yoo namaa himullee, wanni kun dhugama yoo hime duuba kiyya wayna tuqaa. Way fuula namaa duratti salphadhaa jechuu laala dubbata. Wa ammaa naqlul hadiisi linnaas, oduu namaa himuun, biyya keessa facaasun, osoon hubanne, osoon qoranne, qulqullinna isii osoon laalle, fahaadhaa yadullu calaa safahin fil aql, sammuun nama waan san facaasuu, waan san odeessu'uu hanqinna qaba, gowwaa wallaalaa jechuu argisiisa. Wa du'fin fiddiin, ammallee amantittillee namni sun nama iimaanni isaa du'aati jechuu argisiisa. جاء في سنن أبي داود من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: بئس مطية الرجل زعم. Ee waa fokkate, waa bade, ee ima yaraa yaabbin namtichaa jedhan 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 jedheetuma oofu. Eennu jedhe jedhanii yoo faana bu'an, nama itti dhaabattu hin qabdu, bakka irraa kaate hin qabdu, maal irraa dubbatamte hin qabdu, hagam qulqulluu jechuun hin qabdu. Kanaaf nabiyyiin keenna akkas jedhan: bi'sa maxiyyatu rajuli za'amu, ee waa fokkatte, waa badde yaabbin namtichi yaabbate jedhanii jaa. Jedhan, jette, jedhe, eessa jala bu'anii yoo faana bu'anii qoratan, nama wahii ka itti dhaabattu hin jiru. Namni marrinuu jedhan ima dhagaye, nama irraa dhagaye hin beekuu malee. عباد الله، لقد وضع الإسلام لنشر الحديث وبثه مناهج. شريعان إسلاما nu إسلام waan taaneefi karaa lafa kaaye, akka lafa kaaye dubbii dhagayuu fi namatti himuullee waa lafa kaahe. المنهج الأول وجوب التثبت والتبين. Inni duraa, karaan duraa, dubbii nama bira dhufte hubadhaa jea, qoradhaa. Eennu hime? Eenyurraa hime? Ka hime kun nama akkami? Nama dubbiin isaa dhuga'aati moo miti jechuu qoradhaahi jedha. قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Yaa jara Rabbiin dhugoomsitan, jedha Rabbi Qur'aana isaatiini, yoo isinitti dhufe faasiqni je'a. Faasiqa jechuun namuma ajaja Rabbiin hojjanne marruu faasiqa jedhama. Anaa atillee ta'uu dandeenna yoo hujii Rabbi, waan Rabbi nu itti ajaje dinne. بنبإ, oduu wa'iitii yoo isinitti dhufe, فتبينوا, hubadhaa, oduu san qoradhaa, laalaa, jalaa irra laalaa hija'a. أن تصيبوا قوما بجهالة, akkuma dhageettanii yoo dubbii saniin murteessitanii gochaa jechatti ka deemtan tahe, tuuta dhoytan, tuuta hamattan, tuuta shakkitan, wallaalan, waan jarrin dalaginiin, waan jarrin godhiniin, jara san dhiiga jaraa, irdii jaraa, duniyaa jaraa miitanii, فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Eegasii gaafa dubbiin faallaa sanii ta'uu hubattan, waan hojjettan irratti seenoytanii je'a. فأمر الإسلام بوجوب التبين والتثبت. شريعان إسلاما nu ajaji Qur'aana kanaan: dubbii wayta isin geette hubadhaa, qoradhaa. عند مرور أي خبر, oduu fedhe haa ta'u wayta isinirra dhufe، فلا تطلقوه إلا بعد التأكد من صحته وسلامة نقله. Eega hubattanii, eennu himee beeytanii, eennuu san hagam nama dhugaatii jechuu beeytanii malee, inni minaan dubbatinaa hinuun jedha, hin odeessinaa jedha. Ana ati immoo fallaasanii jirra. Dhagayamee malee, jedhamee malee, eenyu jedhe, eessatti jedhe, ebaluun jedhe sun nama akkamiiti jechuu waan irraa beeynu hin qabnu. Odeeffannullee hin qorannullee, waan dhageenne biyyaan gahuu yoo tahe malee. المنهج الثاني ألا ينقل كل الكلام وينشر بين الناس. Inni lammaffaan, karaan shari'aan islaamaa lafa kaaye, oduun dhagayame akka dhagayame marri jalqabaa haga dhumaatitti namaan naqqalamin jaa, namaan hin gahin. Jecha namni jedhe qulqulleessitee beeytee, jecha inni fayyadameen fayyadamtee biyyaan gahuu hin dandeettu. Yoo qaccee irraa himte in gaya, bakka muraanni ibsamuun mara jala sarartee maraan fixinii ja'a. لئلا يكون أحد الكذابين, namni oduu jalarraa haga dhumaatitti odeessa jedhe. Jara lamaan kijibe keessaa tokko taya je'a. Ka duraa kijibe ka lamullee itti aana jechu. Kafaa bilmar'i ithman an yuhaddisa bikulli maa sami'a. Akkana je'an nabiyyiin keenna. In gaya namtichaaf gama kijibaa kuffisaa ta'uuf namtichaa in gaya je'an waan dhagaye kulli jalqabaa haga aakiraatitti odeessuunuuyyu. Li'annahu jazman sayanqulu akhbaaran kaadhiba. Eega waan dhagaye maraa gaduma naquu taate. Deemee deemee oduu kijiballee himeeti. Fayakuunu waaqi'an fil kadhib. Kijibaa keessa bu'eeti. Nama kijibe jechuun Rabbi biratti himamaya. Alhadhara alhadhara min cibaadillaahi min talaqqi lisaani ani lisaan. Baqadhaa, dheessaa, eeggadhaa obboleeyyan kiyya. Arrabni arrabarraa fuudhee, afaan afaanirraa fuudhee dubbii dabarsurraa, dubbii facaasurraa. Anillee atillee haa eeggannu. Duuna tamxiisil khabar, osoo oduu san hin qulqulleeffanne, osoo hin qoranne, wa imraarihi ala alqalbi, osoo onnee teenna gubbaa finnee wanni kun malaa ima ta'e dhugamaa jechuun hubanne. Yaquulu tabaaraka wa ta'aalaa: إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم. Wayta walirraa arrabni arrabarraa simate je'a. Dubbii gaafa warra ifki'ii ka Aa'ishaan zinaa dalaydi je'anii ji'a tokkoof Rasuulaa fi Aa'ishaa eddoo seenan. Wayta walirraa fuutan, arraba keessaniin afaan keessaniin haasoftan waan beekkomsa itti hin qabne je'a. Wataxsabuunahu hayyinaa, wanni kun laafaa waan jabaa miti jechutti yaaddani. Wahuwa cinda Allaahi caziim, inni immoo na biratti waan guddaadha, waan jabaadha je'a. Akkanumaan himuun, akkanumaan facaasun, Ibaadallahi, shaa'i'atu in lam tamurra ala alqalb wa tufhasa bifaxsi sharc. Obboleeyyan kiyya, jette jettee wanni odeeffamu ka hundeen qabne kuni yoon qulqulleeffatin, yoo gingilchanii dhugaa fi dhara addaan hin baasin, fa inna atharahaa caziim, wanni achi boodan argama waan guddaa, wa nataa'ijahaa khaxiir, bu'aan nu jette jettee jalaa argannu bu'aan isaa waan fokkataa. Fakam wallaahi qaxa'ati shaa'icaatu min calaaqin aa'iliyya. Jette jetteen dubbiin hundeen qabne ka eessaa kaate eessatti dhaabatteen isiin qabne hin jirre maatii meeqa addaan balleessite. وأفسدت علاقات بين دول وقبائل، walitti dhufeenna biyya meeqa addaan balleessite, ka gosa meeqa addaan balleessite. Maatiin kanaan addaan hin banne wareegama meeqatu sababaa isiitiin argame addunyaa tanarratti jechuu Rabbii tokkocha malee namni bilaan beeku. Kam hadathat bisababi shaa'icaati min haalaati talaaq. Jette jetteen dubbii hundeen qabne eessaa kaatee ka quban qabneen maatii meeqatu addaan badee, wal xalaaqee, ijoollee gara garatti facaasee, ilmaan isaanii osoo haadhaa abbaa qabdu haadhaaf abbaa malee kararratti guddatte. وكم حدث بسببها من حوادث قتل. Sababaa jette jette waan hundeen qabneen ajjechaa meeqa argame, duniyaa meeqa dhangala'e, dhiiga nama meeqaattu bade, walitti dhufeenya obboleessaaf obboleessaa meeqatu addaan bade. إن الناظر في التاريخ منذ زمن القدم، namni seenaa uf duuba deebi'ee laale wayta zamana nabiyyii keenna Nabi Muhammad irraa jalqabee, يجد بأن منهج ترويج الشائعات، in arga namni jette jettee biyya keessa qaalessee miila itti godhee isii miila hin qabne, humna itti godhee isii humna hin qabne biyya keessa ka facaase ummata jallataa, ummata munaafiqa, ummata nageenya ummataatitti hin amanne, ummata maa namni nagayaan oolee bula jechutti hin amannetu isii facaasa. وحديث الإفك الذي حسم القرآن قضيته ليس بخاف. Qadiyyaan hadiisa ifkiidha ka Aa'ishaan badii dalayde jedhu ka Qur'aanni Rabbi aayata 10 suuraa Nuur keessatti haasahe namni isaan nafsee itti godhee miila itti godhee oofe ummata munaafiqaati. Warra qalbii laafaatu jalaa dhageeffate. Sababa isaatiin rakkoon mana nabiyyii keennaa keessatti argame. San Qur'aanni Rabbi muree jara sararee dubbatee geessee bira tare. Wayta san Aa'ishaa zinaan hamatan. Ar'a namni duniyaa tanarratti Aa'ishaa Rabbi Qur'aanan qulqulleesse waan saniin dubbate in kafara jedha ulama'an Islaamaa. ولقد روج الخوارج في زمن عثمان رضي الله عنه شائعة كاذبة. Ammallee ummanni khawaarijaa jedhamu zamana khaliifaa sadaffaa Sayyidanaa Usmaan oduu kijibaa, oduu hundee hin qabne odeessan. Usmaan zaalima jedhanii biyya keessa facaasan. Talaqqaahaa sufahaa, dubbii san namni isii simate, namni isii fudhate gowwa fudhate. Mu'tazilaan hin jabeessite. Ummanni dargaggeessaa warri hamaasaa miira waa haasayanii dalagan kareef lafaa dhufan ka sammuun isaanii kaluu jiru akkana jedhan: bi'anna Usmaana zaalimun wayajibu takhallusu min Usmaan zaalimaa, isarraa qulqullaahuu qabnaa. Jazaa hujii ufii argatuu qaba Usmaan je'an. Fatasaamacuuhaa bil amsaar, biyya biyya Kuufarraa, Basrarraa, biyya Shaamiitirraa, Misrarraa walii dhagayan. Eegasii namni marruu gamaa gamanaa karaa Madiinaatitti yaa'an. Usmaanin mana isaa marsaniiti irra fokkattuu ajjeechaa osoo inni Qur'aana Rabbii qara'aa jiru ajjeesan. Dhiiga qulqulluu, dhiiga nagayaa ka waan isaan jedhanirraa qullaa dhangalaasan. ومثله فعلوا في زمن علي رضي الله عنه. خليفة أفرفا سيدنا علي اللي زمن إساء ji'a qulqulluu, ji'a bareeda, ji'a Ramadaanaa keessa Aliyyillee ajjeesan dubbii kijibaatiin. Ibaadallahi, inna shaa'icaati laa taqifu inda haddin mu'ayyan. Obboleeyyan kiyya, jette jetteen dubbiin hundeen qabne asitti dhaabatti hin qabdu. Arrabni yoo dubbii kijibaa facaasuu aadaa godhate dhaabadhu jechuun nama dhiba. Ar'uma dubbii hubannaan dirqama. Namni dubbii osoo hin hubanne facaasu inni balleessaa warra dachii keessatti badii dalagurraa tokko. Walaa tufsiduu fil ardi ba'da islaahihaa, badiin dalaginaa dachii keessatti eega Rabbi tawhiidan dachii qulqulleessee jedha Rabbi. Fakullu man nashara shaa'i'atan fa'alayhi ithmu, namni dubbii hundee hin qabne jette jettee facaase badiin facaasaa sanii isarra jira. Badiin nama isa boodan itti dalagellee isarra jira. Badiin nama dubbii san isarraa fuudhee osoon hubatin facaasellee nama sanirra jira. Oduun yoo nama bira gaye, Rabbiin keenna wanni inni lafa nuu kaaye nama waa beeku biraan gayaahii jedha. Nama waa beekutu, caaqila namaa, ulamaa'atu yoo dubbii dhagahe dubbiin tun maalin maltii, akkam godhuun malaa jechuu jara beeka. In facaasinaa, walirraan fuudhinaa hi je'a. Osoo dubbimmaan sunuu dubbii dhugaatuu taate shari'aan Islaamaa nama itti himaa jette qabdi. عباد الله، إذا كانت الشائعات في الزمن الأول تنتشر انتشار النار بالحشيم، dubbiin kijibaa jette jetteen zamana duraa gaafa miidiyaan hawaasummaa kun hin jirreeyyu yoo ka biyya keessa facaatu ta'e, akka ibiddi marga gogaa keessa yoo seene lahzatti gubee fixutti yoo ka biyya keessa facaate biyya walgeettu ka tahu tahe، فكيف بزمننا هذا الذي كثرت فيه وسائل التواصل الاجتماعي؟ Yeroo keenna, yeroo teknoolojii, yeroo waan namni dubbate, waan namni facaase, waan namni poostii godhe lahzatti, daqiiqatti, sakanditti addunyaa tana keessa walgeettu maal sitti fakkaatame? وسهل فيه نشر الخبر، zamana keenna, zamana addunyaan ganda tokkocha tahe, kaarra waan bayatti hojjetame lahzatti, sakanditti, daqiiqatti warri lixaa argu, waan kaabatti dubbatame lahzatti, daqiiqatti warri kibbaa argu, mee maal sitti fakkaata obboleessa kiyya yoo waan hin taane facaafnu?. فما هي إلا 8 وتعج به جميع وسائل التواصل ببث هذا الخبر. Oduu san gamaa gamanaan odeessuun, wanni suni diinaggee tahe, hawaasummaa tahe, siyaasaa tahe, wanni ati facaafte sun akka biyyaatti tahe, akka addunyaatitti tahe, wanni ati facaafte sun ka waytuma san wal gayu yookaa waan safuu, waan facaafamuu hin qabne, waan dubbatamuu hin qabne. عباد الله، إن من أشر شائعات التي مس للأعراض، irra fokkattuun, irra badduun waan addunyaa tanarratti facaafamu, irdii namaan tuqin, awraa namaan tuqin, hundee namaan tuqin, gosa namaan tuqin, shari'aan islaamaa waan akkanaatirraa in dhooggaya. عباد الله، إن المؤمن التقي هو الذي يخاف الله بالغيب. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, mu'mina jechuun nama Rabbiin osoon argin sodaate. Mu'mina jechuun nama dukkana qabrii san osoon argin sodaate. Mu'mina jechuun miizana guyyaa qiyaamaa irra kaayamee mazzanamuu deemu san osoon argin nama sodaate. Mu'mina jechuun nama yoo Rabbi sodaadhu karaan kun badaa jechuu yoo itti himan Rabbi isaa sodaate. Mu'mina jechuun nama yoo shari'aa Rabbiitiin yaadachiisan waa yaadatee bakka jiru sanirraa buqqa'e. Namni ima caqasu, ka birumaa rafu, ka dhagayeetuma galee ima dubbate jedhu, mu'minummaan isaa maal fakkaata? Mu'mina jechuun man laa ta'khudhuhu al-izzatu bil-ithm, nama yoo Rabbi sodaadhu je'aniin funyaan afuufee waan badiisanitti deemee dalaguu miti. فعلى كل مسلم أن يتقي الله. Namni silaa an islaama ufiin jedhe kulli Rabbi sodaatun dirqama. وأن يخافه بالغيب، Rabbiin osoon argin sodaatun dirqama. وأن لا يكون مصدرا للشر، ammallee nama hundee fokkinnaa waan badduun isarraa ka'u tahuun qabu. Mu'minni nama shayxaana gargaaru, ka ergaa shayxaanaa deemu tahuun mu'minarraan eeggamu. فالمسلم الحق مغلاق للشر. Mu'mina dhugaa jechuun nama hamtuu cufu, nama khayrii banu. Mu'mina dhugaa jechuun nama waan namni isatti hojjatu jaalatu namallee hojjatu. Anillee isinilleen akka kennatti imaana qabna, Rabbi sodaanna ufiin jenna. Shari'aan islaamaa akkas jedha. جعلني الله وإياكم ممن خافه واتقاه وسار على نهج خليله ومصطفاه صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.